deeman jiru warra siiriitiin arrabsuu ture isaanin na hidhee kunoon mana dachii jalaatiin jira darajaa seelaffaa nageessaniitiin nama isaanii garuu mana dachii jalaatiin jira kaameeraa kanarraa jawwaala duraan akka isaan quban qabnetti narraan baafallee iyyaafannoo naa taayaaboo woyllee silaa qabaadhee qabeenyallee qabaadhee cabsee lumiin ba'a meekkamitti sagalee naa taatayyaaboo video kaya kana share godaan cirbiraan nageessa duwatiin ibraa amuraadu shaaneer meenaan inni nadinnaan akkana na godhanii isaan naditiin silaana jiyaanii jiraadha turrii keenyaas akkana kunoon laalee bakka jirtanii oromoo itti saala qaxxitaa dagolaa durri keenyaa shaba karan jiraannillee dagolaa biraan nageessa yaaboo obboleettii tee lubbuu siibiti jaan qayaaboo lubbuu siibiti jaanaa karaddaa يودد أبدا متجيرو مرة نادا ولا تكيم روح الحمد لله وبركاته كنن أمانتا بروحور دفتاني لين أشمارة كفوني جرجرتو سنين جتاب بغيراتن أكس مقادراتون أيسا قطيجتون كيسواني نولا من تكيتو دا السنغالي أن أكنا متكاتي سجبي سنا جانيتي نعوالا نمالا ما منانا باسي أنا فكبانكا وقوم منابو Sinigale deemi amma bakkaan jiru taan hin beeku kunoo manaa kuma isin gartan kana mana naa kannanii waa hunduu naa kannaniitiin akkanumatti taa'u jira jechuudha. Afaan walitti hin beeynu ni nyaataa ni dhuydaan ni jaa nyaataa dhugaatii naani kanneen durri keenya jalaa na baasan duraan muraadushaan jalladhee muraadushaa jalaa isna fuudhan micciir jalaa isna fuudhan nama waan taayin dadhabdee waan teessisaa dhufaa yaani garuu. Dhiira fayyumaanee kana hundi dalagamoo ni maraadhee ifiifuuf jechuutti jira jechuudha daawwattoota kiyya. Anga amma dubbii jabduu keessa seeneetiin jira bakka jabduu dhaqeetiin jira bakki jabduu nan dhaqee gabboon kiyyan jiru asi nyaata naa fidan ganamuu na mizaanan galgaluu mizaana irra nani kaayan. Dhiiroo abaarsaa naqee balamee barana na abaaraa baanii osoon hin beekin waa hunda ta'e haala maraatu keessa namni na naqee an fayyaan qabu ture sammuun tiyyaa fayyaa miti na fakkaate. Amma meekkameeyya malli maaliyaa eessaaniin baakunoo ganamuu qonqonaan fidan misaana gubbaana kaanna laalan waan nyaadhu handu hundinaa fidan garuu fiidiyoo kana durri keenya biraan naagiyaa hammaatus obboleessuma fi obboleessa fiiti fiidiyoo kana naagiyaan durri keenya biraan hammaataa koo yaa obboleessa koo gorsi keenya manaa dhufe wanneeti na gorsitu wanneeti na loltuun amma manaa dhufte arra telefoona na harka kaanii dhaamsa dhaammadhuu naan jaan waan qabdu dhaammadhuu naan jaan biyya tana guyyaa sagalii fi laa halkanii guyyaa jechuudha guyyaa afurii fi amna saa 12 jechuudha oggu sagal guyyaa afurii fi ganama afurii fi galgala afur deemne makiinaadhaan akkasitti eegaan as dhufe kunoo nyaataa dhugaatii naa kannan wanta kanan goosisan akkanumatti taayinaan jaan arrakkoo keessa seena kunoo dhiiroo na qalachuu deemammoo booda durrii teenya biraan naagiyaa yaa durrii keenya fiidiyoo kiyya kana laaladhu na dirmadu bakka hirtoo ammoo sababni ni naan itti akkana ta'e sababa muraadishaatii fi sababa micciir takkaffaadha muraadishaa hin jaallattu jee kana na godhe osoo gizee inni taayinaamsaan naan jeena teessisu san nagiyaan taa'e kana hunda hin mudadhu oromootiyyee amma qabameetiin jira jechuudha bakkaan bo'uun dandeenyeen jira meena laalaa du'aayinaa godha akka ittiin qodhiyaa oromootiyyee ganamarraa muuzoo tokko naa kannan sooma nutti hin jiru galgala muuzoo tokko naa kannan gizee hundaa jechuudha muuzoo takkaa fi burtukaana takka ganamarraa galgalarraa akkasi nyaachu jira akkasittiin jira kunoo way durrii keenya bakka yeroo fageenya durrii keenya sheer godhaa durrii biraan naagiyaa afaan beekee gadiin bookaanti boodabdi obboleettiin derakkoo akka harka jirti kanama baase osoon quban qabne kiniin tokko nakkananii dhuginaan caanii dura ammicciirin na baasee manaa himiif takkitti tana oromoo naagiyaan biraa micciirin manaa na baasee ayyoo waan takka ta'e durri keenya akka micciir naa gaafatu imaanaa yaa durri keenya micciir naa gaafadhu bakka jirtu lubbuuti jenna gaafadhu bakka jirtu akkasuma sheer godhaa oromoo wal biraan giyaa kunoo daraartuun akka kana keessatti bikkaan jiruun beeku hidhaa dhoolaan laal gartanii miti fooqii wal gubbaa darajaa gartanii miti sagalaffaa irraan jiran way meeqamiin ta'a way tatana hundana goote jaalaluma yaaboo yaa micciir
yaa micciirsuma kana nan nyaachise way siyaa nyaatu ganama kana ammoo naan jaan hin beeku manni afaan arabanyaa sin dubbatan harkumaa wajjaa sayna olii galuu dadhabnee jirra beete kuduraa kana likki nyaadhuu naan jaan likkitti dhiiroo kamna godhuu deeman dhiiroo ismaan dhaqee aboo dura way manneeti daleeyti sumaafatti jette Oromoon duraanu meeqamiintaa yaa Oromoo meeqamiintaa qabameetiin jira meeqamiintaa manuma isaan qaysana kan kana qaysaan ta'amoo ifiin ajjeesa dhiiroo ifiif ajjeesu ifumati yaa fuudhee ajjeesu osoo isaan nan ajjeefne ahaayeka salaamtaan agiyaan Oromoo biraan warra keenya biraanis naagiyaa salaamtaa warra keenya hundi biraan naagiyaa kuttee baay'ee daraartuun caan itti naa'ima warra keenyatti daraartuun kuttee kunoorraan asbee kuttee himaaf galtee addunyaarraa daraartuun ho'i galtee silaa nagii mukiyyaan taa'ee mee maaliin qaba sagalee naa taa'ame bakka hirtanii sagalee naa ta'a warra himan jiruu ballaquu ture warra ilaa karaa qatti ta'a jechuudha itti dawwalaa daarayti akkasin naatti hima waan jettaniin miciyyoon rakkoo jirtii jaa takkiin muraadushaa takkiin durrii takkiin miccir jara sadeen kana biraan naagiyaa Oromoo way qabamte daraartuu Obreenti yanganuma jechuudha hanganumaaf hin uumamee dhiiroo hanguma kanaaf hin uumameen qotee addunyaarraa qotee na salaamaddaa gaa warri na jaallatan har'a na salaamaddaa gaa har'a na salaamaddaa qotee hin jiru waan ta'eef har'a na salaamaddaa bakka jirtanitti salaamtaan tiyya kunoo isinaa geessu suutaan haasoo jiran na salaamaddaa bakka jirtanitti laal muuzoo ganamarraa naa kannan waan bitaaminaa si gabbisaa jaanii ganamu naa kannan kana waan ta'eef bakka na yaadina Oromootiif deemuuf hin deema harkaan akkana nagarsiisan guyyaa sadii jechuudha na fakkaate waan ta'een beeku na yaadina baqqaan kuteen jira jechuudha tiraartuun teessan karaa dheeraa hutte addunyaarraa galte wanni addan hin jirtu ganaa bakka yoo rabbi na baase garuu nimba namni bikkaan jiru kanatti sagalee naa taatanii dawwaltanii muraadushaan bikka kanaa jirtii takkin durriidhaan bikka kanaa jirteetanii dhaamsanaa gootan sagalee naa taatan isinin galatoonfadha gaafa rakkoo tana keessaa bee miccir biraan naagiyaa sheer godha dawwala hadaraa dawwala dafaa miccirritti na bitaa lubbuu tiyya na bitaa way miccir siin na nyaachisee baran micciri na kuchise addunyaarraa Oromoo yoonon kutee miccir gaafadhaa qeessaanitti dhagaadhaa siin nyaatee jaa gaafadhaa Oromoo miccirnaa gaafadhaan gumaa keenya miccirraa naafuudha akkasuma gosatti illee isinima gosa hanga gosaatti illee hanga biyyaatti illee muuta yoonon waatee miccir akka inni na qabeenaan deemetti niin beeka miccir gaafadhaa durri ati miccir yoo dhiiste ati namaa miti muraadu shaallee miti miccir yoo dhiiste ati namaa miti gumaa keenya miccir irraa fudhadhu durri bakka jirtutti gumaa irraa fudhadhu kun wasna kaayini jira yaa Oromooti yeedhaan jira kamiin ta'a mee mana jechi jalaana geessan soomana kanatti ni eegaan isaanii itti deeme ganamarraa muuzoo tokko naa kannan galgalarraa muuzoo tokko naa kannan mana jechi jalaana kaa fooqii gama gubbaan namisaanan nagad deebisan qabame obboleessa kiyya biraan naagiyaa yoo inni shabaqaaran jiraan illee waasaappi isaatiin dawwala imo isaatiin dawwalaan erkattan obboleettiin ta'e rakkoo keesseertii jaa sheerarra naa godha akkasuma fardee isaa muraadu shaafi wanta biraan naagiyaa muraadu shaafi miccir biraan warra himan keessa jiru sagalee naataa jaan sagalee aanaataa ni yaaboo yoon jiraadhee ammoo hanga isaan ajjechaa kiyya naqaluun dhiyaattus naqalanii najjeessu taatus najjeessanii wallee waan akka kaleen irraa fudhachuu deemaniisa akkanumatti suuta sagalee isinii waraaba ammoo ammana itti dhaqa muraadu shaa takkiin turrii takkiin miccir jara kanatti ammana geessaa sagalee mul'attee akkana jirti jaa naatti himaa yaaboo naatti himaamee garaan jabaatiin aadaa jalladhus ta'e sanumaanii jalladhee isaan isinirraa dhaqa ta'e sani mee yoon jalladhees ta'e sanumaa isaan dhaqa bakkaan isinirraa dhaqu niin qaba
bakka handa kun qabu bar isin malee bakka hin qabne bar yaa Oromooti jee sagalee naataa bakka dawwalaame jiruun jiru bar si qallanaan jechuu malee akkaataan itti jiraadhu beeku waan naa kannaniif hin beeku kun irraa hojii guyyaa kudhammoo kana ta'e eegaana si galee eegas na fidan kun olaan mana qiyyaas laala mana qiyyaas kun kana hojii gubbaa booda mana dachii jalaana keessa